Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u dhaggeeffattoota keenya torban darbee kutaa sadaffaa mata duree qajeelummaa irratti waliin dubbannee turre har'a kutaa faffaasaa qabannee isiniif dhiyaadheera. Kutaa kana keessatti Abrahaam akkaataan itti qajeelaa ta'e hojii isaan akka hin taanee fi hojii Waaqayyoon akka ta'e waliin ilaallee turre. Kun immoo kan inni argamu amantiidhaan. Namni tokko yeroo amanu amantii sanarraa ka'eeti gara sanatti akka inni dhufu irra deddeebinee walii wajjin dubbannee turre. Har'a ka'umsa godhannee kan nuti jalqabnu gara Roomee boqonnaa 5 lakkoofsa 17 irratti mata luqqisii jirurraa eegalleeti. Roomee boqonnaa 5 lakkoofsa 17 irra daddarbaa nama tokkootiin sababii nama tokkicha sanaaf duuni ergamu warri qajeelummaa argatan immoo Yesuus Kiristoos namicha tokkicha sanaan hammam guddaa caalchisanii jireenyatti hamu'aniire isaan ayyaana Waaqayyoof kennaa tolaa isaa hamma isaan irraa hafuutti argataniiru. Sagalee Waaqayyoo kanarraa kan nuti baru cubbuun kan inni dhufee sirraa miti. Cubbuun kan inni dhufee nama tokkoon. Namichi sun Addaam jedhama. Addaam cubbuun isatti waan dhufeef warri Addaam irraa dhalatan hundumtuu cubbamaa ta'an. Cubbuu kan jalqabee hojii kee utuu hin ta'in hojii Addaam. Hojii Addaam hojjeteen warri Addaam irraa dhalatan hundumtuu cubbamaa ta'an. Addaam cubbuu hojjete. Nu warri Addaam irraa dhalanne immoo cubbamoota ta'an. Akkamitti? Tola. Addaam cubbuu waan hojjeteef nuti gatii cubbuu sana kaffalaa jiraataa bara keenya fixa. Addaamtu cubbuu hojjete. Nummoo Addaam irraa waan dhalanneef cubbamoota ta'an. Cubbamaa kan taate hojii ati hojjettee nuti hin ta'in hojii Addaam hojjete. Dhimmi kun dhimma dhiigaa waan ta'eef dhufee nu bira ga'e. Amma gaa Roomee boqonnaa 5:17 irra daddarbaa nama tokkootiin karaa namicha tokkoo cubbuun erga seenee booda du'i sanyii namaa hundumaa irratti wal ga'e. Gatiin cubbuu du'a ta'e. Yesuus dhufeeti gatii cubbuu kana kaffalee gatiin cubbuu immoo du'a waan ta'eef Roomee 23 irratti gatii cubbuu kana kaffaleeti anaaf si bilisa baase. Gatiin cubbuu du'a. Yesuus du'eeti gatii cubbuu kana kaffale. Amma gaa kan nu barbaachisu gatii cubbuu kana isa kaffalee Yesuus akkamitti cubbamaa ta'an. Tola. Poomii sana Addaamii wajjin hin nyaanne. Addaam wajjin edeen gannat keessa hin turre. Waan tokko illee hin godhe. Garuu cubbuu keenya hundumaa ofiisaa kan baate Yesuus. Yesuus cubbuu keenya hundumaa baate isa Addaamiin dhufe inni immoo deebisee baase. Addaamitti namni aman cubbamaa ta'uusaa beeka. Addaamitti namni aman akka kufe beeka. Yesuusitti namni aman iddoo kufe sana Yesuus akka isa kaase beeka. Akkamitti qulqulluu ta'an? Homaa tokko toon hojjetin. Akkamitti cubbamaa ta'an? Homaa tokko toon hojjetin. Addaam isa hojjeteen ati cubbamaa taate. Yesuus isa hojjeteen immoo ati qulqulluu taate. Hojiin qulqullummaaf qajeelummaa hojii ilmi namaa hojjetu tun ta'in hojii isa hojjetamee fi keessa jiraachuuti. Har'a kutaa arfaffaa kana keessatti walii wajjin kan ilaallu namni erga Yesuus Kiristoositti amanee booda kana jechaan Yesuus Kiristoosin fayyisaa lubbuusaa godhee erga amanee booda cubbamaadha moo qajeelaadha? Qajeelaadha yoo jenne maa inni ka'umsi kenna? Cubbamaadha yoo jenne maa inni ka'umsi kenna? Namni Yesuus Kiristoosin fayyisaa lubbuusaa godhee erga fudhatee booda dhibba keessaa dhibba qulqulluudha moo 50 cubbamaa 50 immoo qulqulluudha? Akkam jechuu dandeenya? Macaafni qulqulluun isin akkas jechaan Kiristoositti warri amanan dhibba keessaa dhibba fuula Waaqayyootti qulqulluudha. Sababiinsaa Waaqayyotu nu uume. Waaqayyo immoo karaa isaa hundumaatti qulqulluudha. Waa'ee nama amanee haasa'uu keenya dura waa'ee Waaqayyo isa nama uumee haasa'utu nurra jiraata. Mee faarfannaa 45 lakkoofsa 17 irraa walii wajjiniin dubbisna. Faarfannaa 45 lakkoofsa 17 akkas jedha isiniin dubbisa. Kakuu moofaa keessatti waa'ee Waaqayyoo macaafa faarfannaa kan inni jedhe walii wajjiniin ilaalla. 45 lakkoofsa 17 Waaqayyo eenyuuni
waaqayyo karaanni hojjetu hundumaatti qajeelaadha. Hojii isaa hundumaatti immoo gaarummaa agarsiisa. Waaqayyo hojii hojjetu hundumaatti qajeelaadha. Tokkotti miti hundumaatti. Siin immoo kan hojjete si miti. Siin kan hojjete waaqayyoodha. Waa'een kee torgomamu kan qabu yookaan hiikamu kan inni qabu sirraa kaa'ameetu tun ta'e isa si uume irraa hojjetameti. Waa'ee makiinaa tokko gaafatamuu kan qabu shufeera isa oofu tun ta'een shufeera isa oofu tun ta'een qaama konkolaaticha hojjetedha. Isa si hojjetedha. Inni cimaan isa si oofe miti. Inni cimaan isa waan hin jirre isa jiraatu walitti qabedha. Sibiilota xixinnoorraa makiinaa guddaa isa hojjetedha beekamaan shufeera isa oofe miti. Yookaan konkolaachisaa sana miti cimaan. Amma jireenya kee oliif gadi oofaa kan jiru miti cimaan isa si hojjetedha. Kan si hojjete immoo waaqayyoodha. Waaqayyo immoo karaa isaa hundumaatti qajeelaadha. Amma gaa erga waaqayyo karaa isaa hundumaatti qajeelaa ta'e waaqayyo immoo qajeelaadha jechuun maal jechuudha? Mudaa kan hin qabne, kan hin balleessine, cimaa kan erga namaa darbu, gara laafessa, ho'aadha. Mee macaafa keessa deebii 32 lakkoofsa 3-4 dubbisa. Macaafa keessa deebii 30 macaafa keessa deebii macaafa fakkeenyaa macaafa seera keessa deebii 32 akkas jedha. Macaafni kun macaafa Museen barreesse keessaa isa tokko. 32 lakkoofsa 3 waa'ee waaqayyoo akkas jedhee dubbata. Ani maqaa waaqayyoo nan labsa. Isinis guddummaa waaqayyoo keenya beeksa. Ani maqaa waaqayyoo labsa. Isin immoo guddummaa isaa beeksa. Lakkoofsa 4 inni kattaa jabaadha. Eenyuun? Waaqayyo. Inni kattaa jabaadha. Yeroon beeksu inni kattaa jabaadha. Wanti inni godhus mudaan qabu. Waan waaqayyo hojjetu mudaan qabu godhatees hin beeku ta'uus hin danda'u. Isa booda akkas jedha. Mudaan qabu erga jedhee booda karaan isaa hundinuu qajeelaadha. Inni waaqayyo amanamaadha. Jal'innis isa keessa hin jiru. Inni dhuga qabeessaaf qajeelaadha. Waaqayyo inni dhugaa qabeessaa fi qajeelaadha. Qajeelaarraa namni dhalatetu qajeelaadha. Waan abbaa keerraa dhalatteef abbaa keerraa waan dhalatteef dhiigi abbaa keessa keessatti argame malee dhiigi abbaa kee akkasii keessatti argamuuf miti abbaa keerraa kan dhalatte. Ati erga qulqullooftee booda erga dhiqattee booda erga cubbuurraa maal taatee booda minaamin miti. Waan atteef ati mucaa waaqayyoo miti. Waan ejjiteef ati mucaa waaqayyoo miti. Mucaa waaqayyoo waan taateef ejja dhiiste. Mucaa waaqayyoo waan taateef hanna dhiiste. Kan si qulqulleesse dhiiga isa si keessa jirudha. Maqaa keetiin utuun si waamee al tokkoon owwaatta. Maqaa nama biraatu waamee garuu dhimma ittiin qabdu. Maqaan kee qajeelaadha. Kan si qajeelche immoo abbaa keeti. Dhiiga si keessa jirutu isa qulqulluu dhiiga si keessa jirutu si qulqulleessa. Ati bu'aa hojii keetu hin ta'in bu'aa dhiiga Yesuusidha. Mee ana wajjin akkas jedhe. Ani bu'aa dhiiga Yesuusidha jedhee of ilaali. Bu'aa dhiiga Yesuus. Yesuustu dhiiga isaa dhangalaasee sin immoo qajeelaa si godhe. Kanaaf qajeelaa kan taate hojii keerraa kaatee osoo hin ta'in hojii isa si uumeerraa kaateeti. Siin kan si uume si'i miti. Hojiin kee walitti dabalamanii siin si uumuu hin danda'an. Kutaan amma sin agarsiisu dhibba keessaa dhibba qajeelaa, dhibba keessaa dhibba qulqulluu akka nuti taanuuf Yesuustu gatii baase. Qajeelaa ta'uu jechaani waaqayyo waliin tokkummaadhaan jiraachuu jechaadha. Qajeelaa akka nuti taanu kan nu taasise hojii nuti hojjennu tun ta'in qaama nuti irraa dhalanne. Nu lammaffaa gaafa dhalannu hafuura qulqulluu irraa dhalanne. Hafuura qulqulluu keessa immoo cubbuun hin jiru. Hafuura qulqulluu keessa immoo ejji hin jiru. Hafuura qulqulluu keessa immoo sobni hin jiru. Hafuura qulqulluu keessa immoo jireenya gadhiisuun hin jiru. Hafuura qulqulluu keessa immoo isa qulqulluu hojii waaqayyootu jira. Yeroo hafuura qulqulluudhaan dhalattan Yesuusitti amantanii kennaawwan hafuura qulqulluu fudhattu malee kennaa ejjaan fudhattan, kennaa boo'ichaan fudhattan. Kan isin irraa dhalattan jireenya foonii yoo ta'e garuu iji hojii isaa foon iji hojii isaa
ejjuudha machaa'uudha sagagalu iji hojii afuuraa garuu sana miti hojii kee miti si kan ta'es hojii Yesuus kanaaf qabxiiwwan gurguddaa sadeen isinitti himu inni tokkoffaan isinitti himu kodura Waaqayyo fuulduratti namooti baay'ee qulqulluu xuriin irratti hin argamne nama sadiitu jira namooti sadan kun inni jalqabaa Addaam kufaatee duradha Addaam osoo kufiin dura hin ejjine Addaam kufaatee dura hin somne qulqulluu kan isa taasise garuu isa kana miti Addaam kufaatee dura Waaqayyo wajjin communicate godhatu Waaqayyo wajjin haasaatu homaa cubbuun itti mul'atu yeroo ilaalu haati manansaa itti miidhagdeeti haati manansaa yeroo ilaaltu itti miidhagdeetu sababiinsaa Waaqayyo guyyaadhaa gara guyyaatti gara Addaam naqee haasofsiisa akkamitti barre kana guyyaanni kufeessan Addaam akkuma amala isaa dhaqee Waaqayyo akkuma amala isaa Addaamin waamuu gaafa dhaqu garuu Addaam iddoo sana hin jiru Waaqayyoof Addaam rileeshinii cimaa qabu ture utuun kufiin erga kufee booda garuu cubbamaa ta'e inni lammaffaan Iyesuus dhiiga Maariyaamii foon Maariyaamituun fudhatiin dhalate macaafni qulqulluun keenya Isaayyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 15 irratti kana dhugaa nu ba'a hamaaf gaarii amma adda baafachuu baruutti mucichii jedha harmaa fi harmaan isaallee nooneen damma moggaadhaa fi kan inni nyaatu kan biraa ture aannan dhuga ture Iyesuus foon Maariyaamiif dhiiga Maariyaam fudhatee miti kan hin dhalate foon abboomamaa foon Waaqayyo sagalee Waaqayyo Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 14 akkas jedhee dubbata sagalichatu nama foonii ta'e jedha malee sagalichatu Maariyaam irraa foon fidee jedhu inni qulqulluudha tokkoffaa hafuura qulqulluudhaan dhalate waan ta'eef yeroo hafuura qulqulluudhaan dhalatu fedha dhiiraanitu hin ta'in fedha abbaa isaatiin dubartii irraa dhalate haadha isaa Maariyaam keessa darbee gara keenya dhufe sadaffaa inni qulqulluun nama Iyesuus Kiristoositti amane dhibba keessaa dhibba inni tokkoffaan Addaam kufaatii dura dhibba keessaa dhibba qulqulluudha inni lammaffaan Iyesuus dhibba keessaa dhibba qulqulluudha sababiinsaa hin hanne hin ejjine waan biraan goone inni qulqulluudha sababiinsaa abbaa isaa qulqulluurraa dhalate namoota kana lamaan harka Waaqayyoo irraa kan dhufan Addaam Waaqayyoon hojjetame kanaaf qulqulluu ture ta'uun kufiin utuu kaayyoo seexanaa lallabaa sabboofaa Eden Gannat keessa seene harammoo maayikii qabatee isa waldaa seene tun dhaga'een dura qulqulluu ture dhibbaa dhibbatti kunanii itti dhaga'amu hammeenyi itti dhaga'amu amma inni sadaffaan eenyuun warra Yesuus Kiristoos itti amanan akkamitti ta'a macaafni qulqulluun kana maal jedha Qorontos lammaffaa boqonnaa 5 lakkoofsi 21 dhimma kana ifatti nutti hima boqonnaa 5 lakkoofsi 21 akkas jedhee dubbata isa cubbuu tokko illee hin qabne nuyi karaa isaa qajeelina Waaqayyo akka argannuuf nuuf jedhee cubbamaa isa godheera isa kam isa cubbuu tokko illee hin qabne akkasnaan jechuu dandeessa ani hojii qajeelummaa tokko iyyuu hojjedhe waan hin beekneef qulqulluu miti jechuu dandeessa ani qajeelaa miti jechuu dandeessa dhugaa kee jette qajeelaa kan si godhu hojii qajeelaa hojjechuu kee miti macaafni kun Qorontos lammaffaa boqonnaa 5 lakkoofsa 21 isa cubbuu tokko illee hin qabne eewwanni Iyesuus isa hateen beekne isa ejjeen beekne bakka warra sattamanii bakka keenya qajeelaa akka nuti taanuuf qajeelina Waaqayyo akka nuti argannuuf nuuf jedhe cubbamaa isa godhe Iyesuus bakka kee cubbamaa yoo ta'e ati immoo bakka Yesuus qajeelaa taata malee እሺ gaaffii Iyesuus utuu cubbuu tokkoon hojjetin akkamitti cubbamaa ta'e bakka kee okay erga utuu hojii tokkoon hojjetin utuu natiin utuu ejjin bakka keenya ejjitu ta'e hattuu ta'e fannifame gati cubbuu sirraa kaffale amma kana fe cubbuu miti qajeelummaadha Iyesuus bakka kee gatii barbaachisu sana kaffaleera Iyesuus bakka kee waan ta'uu qabu hundumaa ta'eera namoota sadan kana keessaa ati isa tokkodha dhibba keessaa dhibba qulqulluu kan si taasisu imimmaan kee miti dhibba keessaa dhibba qulqulluu kan si taasisu asraata kaffaluu kee miti dhibba keessaa dhibba qulqulluu kan si taasisu waldaa deddeebuu kee miti isa si keessa jiru dhiiga Yesuus
dhiiga abbaa kee akka waamamtu si taasise malee abbaa keetii waamamuuf abbaa keerraa dhiiga fudhachuuf hin dhalanneeti. Abbaa keerraa waan dhalatteef dhiiga abbaa keessi keessa jira. Inni qulqulluun Yesuus si keessa jira taanaan atis dhibba qulqulloofteetta. Amma ergaa ani siif qabu isa qulqulluu Yesuusin waan qulqulloofteef baga gammadde. Shalom yeroo biraa barumsa shanaffaadhaan nagaa walitti deebinutti nagaa Waaqayyotti ulfaadhu.